Baga nagaan gara chaanaalii keenyaa dhuftanii daily combo 5,000,000 akkamittiin fudhachuu akka dandeenyu, kaardii kamis bituu akka qabnu kan guyyaa har'aa isinittan agarsiisa jechaadha. Kanaaf daily combo kana jala seennaa. Bakkoota sadan kana argamanii kaardii sadan kana bituu qabna. Kaardiin jalqabaa kan nuyi argannu, kaardiin inni duraa specialii jalaatii arganna jechaadha. Specialii jalaa arganna. Innis kaardii isa argitan kaardii kanadha jechaadha. Kaardii kanadha, go ahead jennuuni. Akkuma argitan inni tokkoffaan nuuf guuteera jechaadha. Kaardii isa lammaffaa immoo kan nuyi argannu daily kana jala seennee marketii jalaa arganna jechaadha. Achi jalaa seennu, achi jalaati akkuma argitan game kan jedhu kanadha jechaadha. Isa kana kaardii kana bituudhaafis achi booddee isa lammaffaa guunna jechaadha. Kanaaf go ahead jennuuni. Akkuma argitan inni lammaffaanis nuuf guuteera jechaadha. Isa sadaffaa tafa. Isa sadaffaa isinitti agarsiisuun dura chaanaalii teelegiraamii bannee jirra. Kalaqaa community keessa seentanii join gochuudhaan otoo viidiyoodhaan hin hojjetiin dabnee wantoota adda addaa isinii gadhiisnu seentanii ilaaluudhaan guutuu ni dandeessu. Kalaqaa community keessa seenuudhaan join gochuu dandeessu. Kaardii adda addaan guyya guyyaan haara'u yoo jiraate isinitti agarsiisuudhaan 5,000,000 akkamittiin, 1,000,000 akkamittiin akka fudhattan isinitti agarsiisna. Kanaaf teelegiraamii keenya hin irraanfatina, join nuuf gochuun dhiisina, baawoo jala isinii keenya jechaadha. Gara isa sadaffaatti darbina. Isa sadaffaa legalii jala dhufne kaardii isa argitan kaardii kanadha jechaadha. Kaardii kana inni dhuma, kaardii kana bituudhaan 5,000,000 fudhanna. So kaardii kana bituudhaaf go ahead jennuuni. Akkuma argitan nuuf guuteera, 5,000,000 fudhachuu dandeenya, take jennuuni. Akkuma argitan nuuf guuteera, hojii gaarii hojjenneera, gara balancii keenya gaaf dhufnu itti nuuf dabaleera jechaadha. Chaanaalii kanaaf namoonni addisii taatan Subscribe to our YouTube channel, share this video with new players, chaanaalii keenya teelegiraamii kalaqaa community join godhaa. Kanan gootu baay nagaan.